YouTube keenya irratti viidiyoo yeroo kam guyyaa kamii fi sa'aatii kam yoo gad-lakkifneedha view yookaan namoota viidiyoo keenya ilaalan baay'ee argachuu kan dandeenyu akkanumallee subscribe baay'ee argachuu kan dandeenyu sa'aatii kamitti guyyaa kamitti yoo gad-lakkifnu ta'eedha YouTube keenya irratti viidiyoo jechuudha. Viidiyoo create yeroo gootan jechaadha yeroo gad-lakkiftan YouTube keessan irratti sa'aatii kam guyyaa kam yoo gad-lakkiftanidha view baay'ee akkanumallee subscriber illee argachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Egaa sistema kana namoonni baay'een hin beektan ta'a namoota beektaniif share godhaadha. Ani immoo sistema kana baay'ee waan jaaladhee fi viidiyoo kana qabadhee kan isiniif dhiyaadhe dhaggeeffattoota kan koo viidiyoo har'aa keessatti yeroo kam sa'aatii kamii fi guyyaa kam keessa viidiyoo kan gad-lakkifnu ta'edha. View baay'ee yookaan namoonni baay'een viidiyoo keenya ilaaluu danda'anii akkanumallee subscriber baay'ee argachuu akka dandeenyu recommendation gochuudhaaf kan dhufe jechaadha dhaggeeffattoota kan koo. Nageenya isin daganne akkam jirtan dhaggeeffattoonni chaanaalii SOF-UMAR app kabajamoo bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo isin dhaqqabu jecha kun SOF-UMAR appidha. Qophii har'aa keessatti YouTube keenya irratti viidiyoo sa'aatii kamii fi guyyaa kam yoo gad-lakkifne namoonni baay'een viidiyoo keenya nu ilaaluu danda'u akkasumas subscriber baay'ee argachuu dandeenya kan jedhu isinitti kan mul'isu ta'a jechaadha dhaggeeffattoota kan koo. Warroonni YouTube chaanaalii barsiisaa ta'e kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa akkasumas mallattoon notification yookaan bilbila fuulduratti isinii dhufa ol irra godhuudhaan yeroo hunda viidiyoo haarawaa yoo gad-lakkisu akka mallattoo notification yookaan beeksisaatiin akka isin gahu gochuu hin dagatinaa. Amma gara barnoota keenyaatti haaseenuu dhaggeeffattoota kan koo mee gara barnoota keenyaatti osoo hin seenin viidiyoo kana like godhame. Uma tokko rakkoon qabu like qaba. Like gochuun dagatinaa dhaggeeffattoota kan koo akkanumallee viidiyoo kanallee share godhaadha mee walii keessaniif namni baay'een irraa barata waan ta'eef jechaadha dhaggeeffattoota kan koo share gochuu hin dagatinaadha. Amma steppiidhaan isinitti agarsiisa jechaadha dhaggeeffattoota kan koo sirriitti nu hordofaadha. Steppiidhaan isinitti mul'isu maalidha? Guyyaa kam sa'aatii kam viidiyoo yoo gad-lakkifneedha kan view baay'ee argachuu dandeenyu akkanumallee subscribe baay'ee argachuu dandeenyu isa jedhudha. Egaa kun nama namarraa garaagarummaa qaba jechaadha. YouTube kan kootii fi keessan tokko miti. Asirratti wanni tokko beekuu qabdanii sistemni ani amma isinitti agarsiisu kun kiyyaaf keessan tokko miti akkamitti tokko ta'uu akka dhabe isinitti agarsiisa na hordofaadha. Egaa jalqaba Google Chrome keessan seentanii yookaan isin browser barbaadanii fayyadamuu ni dandeessu. Google Chrome okeettan keessa yeroo seentan search bar irratti isin kan barreessitan jechaadha www.youtube.com jettanii ni barreessitu jechaadha dhaggeeffattoota kan koo. Isin an kanaan durallee asirratti save godhee waan qabuuf YouTube isa jedhutu kan save godhee linkii isaatiin asirraa waan qabuuf isa kana jechaadha isa fayyadama isin www.youtube.com jedhaati seenaadha jechaadha dhaggeeffattoota kan koo asirratti okeettan jechaadha. Egaa haala kanaan isin seesisaa yeroo hundayyuu dhaggeeffattoota kan koo asirratti wanni beekuu qabdanii akka nama laaptooppii yookaan kompiitara fayyadamuudhaaf tuqaa sadii kanarra ni tuqxu. Diskitoop saayitii isa jedhu jira jechaadha. Isa kana yeroo hundayyuu jijjiiruu hin dagatinaadha. Sistema kana koomanidha jechaadha yeroo browseritti fayyadamtan akka laaptooppii akka namootni biraallee ni ilaalan fakkeenyaaf namoonni laaptooppii fayyadaman akkanumallee kompiitaratti fayyadaman steppii keenya kana wajjin deemuu ni danda'an jechaadha. Nutis isaan wajjin deemuu dandeenya sababa kanaaf jechaadha. Desktop saayitii isa sirreessuu qabdan. Ergasii profile picture keessan irratti jechaadha. Profile picture keessan irratti okeettanii itti aansuudhaan dhaggeeffattoota kan koo YouTube Studio isa jedhutu jira jechaadha. YouTube Studio kana irratti okeettan. Egaa gara dhuftanii gara harka bitaatti jechaadha dhaggeeffattoota kan koo garanatti dhuftanii steppii garanaa irratti yeroo baay'ee simboolidhaan lafa kaayama jechaadha. Dashboardidha gaditti jechaadha dhaggeeffattoota kan koo simboolidhaan gadi kaayamanii jira garuu barreeffamaan akka isiniif ta'uu fi asirratti garanatti dhuftanii tuqaa sadiitu jira sarara sadii jechaadha. Sarara sadiitu jira sarara sadii kana ni tuqxan jechaadha. Maaliif simboolii fi barreeffamni akka waliin dhufu fakkeenyaaf kontekstii yoo ta'e simboolii qofattu lafa taa'a garasitti asirratti tuqaa sadii kana sarara sadii kana yoo tuqxan garuu simboolii fi kontekstii sanillee maqaa guutuudhaan wajjiidhaan jechaadha. Haala kanaan erga isin dhufee irratti maal gootanii analytics kan jettu jira. Analytics kana irratti kan jechaadha kan nu har'a ilaalu. Analytics isa jettu kana jechaadha. Analytics keessan ilaaluudhaaf analytics isa jedhu kana irratti okeettan. Egaa bifa kanaan isin dhufa analytics keessan analytics kana irratti jechaadha. Wantoota YouTube keessan irratti hojjetan hundayyuu asirratti argachuu dandeessan jechaadha. Dhaggeeffattoota kan koo analytics kana irratti kan ilaallu jechaadha. Egaa overview kan jedhu reach engagement fi audience kan jedhu jira. Nu hadda kan ilaallu audience tokko kan koo yookaan namoota nu daawwatan jechaadha. Audience kenna keessan isinna isarratti okeettan isa afuraffaarra jiru jechaadha. Egaa asirratti bal'isee isinitti mul'isa jechaadha dhaggeeffattoota kan koo. Egaa asirratti settingiiwwan baay'ee jira. Analytics kana irratti baay'ee wantoota baay'eetu jira jechaadha dhaggeeffattoota kan koo. Tokko tokkoon isinitti agarsiisuu ana har'a garuu kan dhufeef asirratti view isin yaa godhu.
when your viewers are on YouTube. Warroonni subscribe isin godhan yookaan namoonni miseensa maatii keessanii ta'an yeroo kam YouTube irratti argamu isin jedha jechaadha. Dhaggeeffattoota kan asirratti wanti beekuu qabdan asirratti jechaadha. Wanti ani sitti agarsiisuu barbaada namoonni viewership keessa yookaan namoonni subscribe isin ta'an yookaan namoonni yeroo hunda isin ilaalan baay'inaan isin daawwatan jechaadha. Yeroo kam online irratti argamu yookaan YouTube irratti argaman isin jedha. Egaa kanadha. Yeroo san irratti yoo isin galleeftan yeroo sana irratti video keessa yoo gad-lakkiftan ta'a yeroo san YouTube notification isaan biraan ni gaha. Isaanis wanta haaraa waan ta'eef bananii ilaalu jechaadha video san. Haala kanaan yeroo kam baay'inaan argamu subscriber yookaan maatii namoonni isin ta'an yeroo kam baay'inaan argamu guyyaa akkasumas gubbaa irratti argitan yoo ta'e dhaggeeffattoota kan koo Sunday irraa haga Saturday tti jira jechaadha. Akkuma argitan gubbaa irraa immoo dakanatti jechaadha dhaggeeffattoota kan koo 12 am 6 am na 12 pm 6 pm kan jedhamu jira. Guyyaa keessa hamma guyyaatti sa'aatii 12 guyyaa keessa hamma galgala keessa sa'aatii 12 tti jechaadha. Sa'aatii 24 asirra jira jechaadha. Sa'aatii kana keessa sa'aatii kamitti akka argamu isinitti agarsiisa. Kana irratti guyyaa hundayyuu ilaalaadha. Fakkeenyaaf sirriitti na ilaalaa jirtan jedhee yaada dhaggeeffattoota kan koo Sunday yoo ilaaltan guyyaa jalqabaa kana jechaadha. Baay'ee kan diimate kan jiru guyyaa Sunday kana tokko qofa jechaadha. Monday isa jedhu kana garuu sadiitu jira argaa jirtan jedhee yaada. Guyyaa sadiitu jira baay'ee kan diimate. Baay'ee kan diimate kun maalidha? Sa'aatii kana irratti namoonni baay'een YouTube irratti ni argamu. Warroonni maatii nuuf ta'anii yeroo baay'ee nu ilaalan jechaadha. Namoonni nu daawwatan online irratti ni argamu jechaadha. Bakka baay'ee diimate kana irratti jechaadha. Fakkeenyaaf an Monday irratti sa'aatii dhuma irratti tokko lama sadeen isaatiiyyuu kan irra diimateedha jechaadha guyyaa kana. Yeroo sa'aatii kana irratti osoo kan gad-lakkisu ta'e guyyaa Monday jechaadha. Sa'aatii kana irratti yoo kan gad-lakkisu ta'e namoonni baay'een YouTube kan koo keessatti miseensa ta'e yookaan na daawwatan online irratti ni argamu jechaadha. Akkanumallee argaa jirtan Tuesday irra baay'een jiru jechaadha. Muraasaadha xiqqoo dibziz jedha miti. Kanaafiyyuu inni diimaan kun dibziz jedha. Hin jiru baay'een jechaadha. Garuu hamma ta'e tokko ni jira. Sa'aatii san garuu ni laawwan. Akkanumallee guyyaa Wednesday jechaadha. Guyyaa roobiidha. Lamattu baay'ee jira jechaadha. Ani guyyaa kanallee sa'aatii lamanan qaba jechaadha. Sa'aatii lamaan kana keessa hedduutti yoo kan gad-lakkisu ta'e namoonni baay'een namaatii ta'anii online irratti yookaan YouTube irratti ni argamu jechaadha. Akkanumallee Saturday irratti guyyaa Sanbataa irratti jechaadha lamattu jira argaa jirtan. Baay'ee kan isinitti agarsiisu bakka diimateedha. Inni kun stepping kiyyaaf keessan garaagarummaa qaba dhaggeeffattoota kan koo. Ana irratti kan guyyaa Monday ta'e guyyaa Kibxataa isin bira ta'uu danda'a. Kan diimatu garaagarummaa qaba jechaadha. Stepping kun kan koodha. Kun garuu isinirraa kan keessan adda jechaadha. Kanaan garuu bifti isaa sistemni isaa kanuma garuu sa'aatii fi guyyaan tokkoon ta'u jechaadha dhaggeeffattoota kan koo asirratti. Egaa yeroo kanneen yeroo baay'ee guyyaa kanneen sadeen yoo gad-lakkise viidiyoon kan koo namni baay'ee ilaalu. Guyyaa Wixataa, guyyaa Roobiitii fi guyyaa Sanbataa jechuudha. Guyyaa kana yeroo baay'ee namoonni ni argamu. Yeroo biraas ni jira garuu hammana hundaa miti. Sa'aatiiwwan makam beeknu. Guyyaa irraa dakkatti yoo laalleedha jechaadha guyyaa kana adda baafannu. Amma immoo sa'aatii kalaaluudhaaf isumarratti okeera bakka baay'ee diimate. Fakkeenyaaf guyyaa Monday isa dhumarra jiru kana okeettanii argaa jirtan. Monday sa'aatii 11 PM dha. Kana jechuun halkan keessa sa'aatii 5 jechuudha gara keenyatti yoo jijjiiru. Yeroo kana very many of your viewers are on YouTube. Namoonni baay'een namoonni si daawwatan YouTube irratti argamu jechaadha sa'aatii kana irratti. Argaa jirtan dhaggeeffattoota kan koo. Egaa sa'aatiin kun baay'ee gaariidha. Guyyaan Monday sa'aatii halkan keessa sa'aatii 5 jechuudha. Sa'aatii 11 gara keenyatti hiikuu dandeessanii. Ani amma sa'aatiin nama isinii waamu sa'aatii Awurooppaanotaa jechaadha isin gara keenyatti eeggadhaadha. Sa'aatii 11 PM irratti guyyaa Sunday. Isa biraa immoo haa ilaallu. Isa lammaffaa irratti argamu kan olaanu kana gidduu irratti yoo ilaalle immoo inni kan isa kanallee argaa jirtan dhaggeeffattoota. Guyyaa Monday kana ta'ee sa'aatii 12 PM asirratti illee very many of your viewers are on YouTube naan jedha jechaadha. Yeroo kanas namoonni baay'een namoonni na daawwatan YouTube irratti ni argamu jechaadha. Yeroo kana viidiyoo gadhiise YouTube mataan isaatu notification namoota kana biraan naan gaha waan ta'eef namoonni kunis viidiyoon haarawaa yoo gadhiifaman yeroo san online irra yoo jiraatan ni banan jechaadha. Maaliif waan haarawaa waan akkam qabatee dhufe waan jedhan ilaaluudhaaf jechaadha. Inni sadaffaa immoo guyyaa Monday kana jechaadha. Isa sadaffaa kanallee halaallu. Isa kanallee argartan 9 PM dha Monday. Egaa akkuma beekamu asirratti waan beekuu qabdan ani yeroo hundayyuu 9 11 PM galgala keessaa sa'aatii 3 hamma sa'aatii 5tti namoonni na daawwatan hundinuu online irratti ni argamu jechaadha. Baay'een isaanii jechaadha. Baay'een isaaniitti parsanteedha yoo ilaalamu jechaadha. Dhaggeeffattoota kan koo mee guyyaa biraallee haa ilaallu. Asirratti dhufne immoo guyyaa Sanbataa haa ilaallu. Isa dhumarra Saturday jechuudha. Isa hedduu irratti diimate kana yoo gattu qutanii argaa jirtan. Isa kana immoo akkanallee
kanalis wal fakkaata jechaadha. Sa'aatiin namoonni kan argatu guyyaa kanallee guyyaa sanbata kanallee very many of your viewers are on YouTube naan jedha. Sa'aatii 9:00 PM dha jechaadha galgala keessa. Gara sa'aatii kanneen haala kana hunda keessa isin garaagarummaa qabaachuu danda'a jechaadha. Dhaggeeffattoota kan koo bakki guyyaa jalatti jechaadha. Guyyaan gubbaan barreeffama, guyyaa sanii gaditti gabateen dubbistu, akkanumallee sa'aatiin cinaa cinaatti ni ta'a. Sa'aatiin adda jechaadha. PM jechuun halkanii, AM jechuun guyyaadha jechaadha. Sa'aatii kanallee haala saniini sa'aatiin kan Awuroopaanotaatti gara keenyatti jijjiirachuu hin dagateenaadha isiniin jedha. Dhaggeeffattoota kan koo asirratti haala kana laaltanii bakka baay'ee diimate san laaltanii tuqxanii guyyaa san jalatti yeroo sanitti sa'aatii sanitti jechaadha guyyaa sanitti viidiyoo gad-lakkiftan namoonni baay'een isiniif maatii ta'an yookaan isin daawwatan online irratti waan argamaniif notifiikeeshiniin isinii ga'a jechaadha. Yeroo kun maaliif isin fayyada jechaadha. Sa'aatii kanatti namoonni kunniin online irra jiranii YouTube keessan irratti viidiyoo yeroo san yoo gad-lakkiftan kan lakkiftan ta'ee namoonni kunniin yeroo san yeroo dhiyeessanii ilaalanii YouTubein namni baay'een viidiyoo keessa yeroo gabaabaa keessatti yookaan isin ilaaltan YouTubein ofuma isaatiiyyuu recommend isinii godha yookaan isiniif beeksisa jechaadha. Namoota baay'ee bira akka ga'u isiniif godha jechaadha. YouTubein mataan isaatiiyyuu haala kanaan fakkeenyaaf YouTuberoota baay'ee beekamoo ilaalame namoota isaan subscribe godhanis subscribing godhanis namoota mararrayyuu ni ga'a jechaadha. Maaliif viidiyoon isaanii namoota baay'ee kumaatamaan waan daawwatamuuf jechaadha. Keenyas haaluma kanaanii haala kanaatti fayyadamuu jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo asirratti settingiiwwan tokko tokko isinitti mul'isuudhaaf dakarratti subscribe bell notification namoonni parsantiidhaan isinii kaa'aa asirratti namoota beelii keessan isiniif miseensa tahee notification all jedhamtu sana namoonni all irra isinii godhe parsantiidhaan isinii kaa'aa. Dakanatti immoo watch time from subscribe isinii jedha. Dakanatti inni kun immoo egaa namoonni watch time subscriber isin argattanii amma fakkeenyaaf subscriber innaa namoonni watch time an argadhe jechaadha. Sa'aatiin an argadhe namoota subscribe irra na godhan irraa 67.8 dha jechaadha. Namoota subscribe nan godhan irraa watch time an argadhe 32.2% dha jechaadha. Dhibba keessaa yeroo kaamuudha kuni watch time dha. Iddoo kanatti immoo agenda gender jedha. Egaa namoonni na daawwatan yookaan guyyaa 28 keessadha. Guyyaa 28 keessa namoonni na daawwatan parsantiidhaan yoo ilaalamu dhiiraaf dubartii keessaa female 51.2 dubartoonni baay'ee na daawwatan jechaadha. Galatoomaadha dubartoonni kan keenya. Egaa male warri jedhamu 48.8 walitti dhiyaataadha. Amma garaagarummaa baay'een qabu baay'ee gaariidha jechaadha. Dhaggeeffattoota kan koo iddoo kanatti yoo gabbuutan immoo waggaadhaan naakaya dhibbatti namoonni YouTube kan koo daawwatan waan isin ajaa'ibsiisurra umriin isaanii jechaadha. Namoonni YouTube kan koo daawwatan 25 hamma 34 gidduu qofa warra jiranidha jechaadha. Warroonni geesse ta'an waa'ee siyaasaa kana jaalatan malee waa'ee kanaan jaalatan sanumaaf ta'a. Kuwwan immoo daa'immanii sadarkaa kanaaf hin geenye waan ta'eef na fakkaate egaa namoonni dhibbatti na daawwatan umriin isaanii 25 hamma 34 gidduutti argame jechaadha. Top graphics kan jedhu kun immoo namoota biyya kam keessatti argamanidha. Kan YouTube keessan irratti yeroo baay'ee isin daawwatanidha. Asirratti settingiiwwan kan isin akka beektanii fi kan isin barsiisaa isinitti agarsiisaa jiru United Arab Emirates 7.2% dha jechaadha. Namoonni na daawwatan jechaadha. Saudi Arabia baay'ee galatoomaadha. Warroonni YouTube United Arab Emirates jirtan baay'ee galatoomaadha. Saudi Arabia dammoo 4.2 dha sadarkaa lammaffaa irratti. Isaanis baay'ee galatoomaadha. 4.2 dha namoonni na daawwatan baay'inaan jechaadha. Itoophiyaa 3.5 dha. Egaa isinis baay'ee galatoomaadha. Egaa inni biroo immoo namoonni ana jalatti other channels your audience watches jedha. Namoonni ana jalatti argaman baay'een isaanii namoota kanneeniif subscribe dha yookaan maatiidha jechaadha. Namoota kanneen daawwatu yeroo baay'ee jechaadha. Egaa wantoota adda addaatu as keessa jira isin ofii keessanii daawwadhaadha. Egaa barnoonni har'a qabadhee isin dhufee kana fakkaataa irra baratan jedhee itti fayyadamtan jedhee yaada. Horaa bulaa galatoomaadha. Channel kana subscribe gochuun dagatenaadha. Akkasumallee viidiyoo kana like godhaadha. Akkasumallee share gochuun dagatenaadha. Horaa bulaa.